akkam jirtan hordoftoota kabajamtoota forex entertainment kun sagantaa info the business sagantaan info the business oduulee biizinasii addunyaa fi biyya keessaa akkasumas odeeffannoolee daldala xixiqqaa fi industirii xiinxala diinagdee gorsa hayyoota diinagdee fi walumaa galatti barnoota ekonoomiksii fi biizinasii barbaachisaa ta'an hordoftoota isaa biraan ga'a. sagantaa info the business qooda furattoota diinagdee kan ta'an sadiitti dubbata. isaanis mootummaa daldalaa fi fayyadamaadha. sagantaa keenya kanarraa keessatti info the business qooda furataa diinagdee kan ta'e daldalatti dubbata. qopheessee dhiyeessaan sagantaa kanaa an Abdii Bushraati. hanga xumuratti na waliin turaan of irra kiyya. akkamiin daldala kan kee biraandi gochuu dandeessa? biraandii jechuun adeemsa yookaan tarsimoo ati ilaalcha cimaa gaarii fi hawwataa ta'e sammuu maamiloota keetii keessatti uumtu kan dorgomtoota keetiirraa adda si godhu jechuudha. kun kan godhamu asxaa mul'ata kaayyoo fi tajaajila kennitu walitti fiduun biraandii mataa keetii tolchuu dandeessa. biraandii cimaa qabaachuun dorgomtoota keetiirraa maamiltoonni akka adda si baafataniif fayyada. akkasuma maamila amanamaa fi itti fufinsan si waliin turu horachuuf si gargaara. biraandiin maqaa fi asxaa yookaan halluu dhaabbata keetii qofarratti hin daanga'u. biraandiin dhaabbata kiyyaa maali jettee yoo yaadde dhugumatti ilaalcha maamilli kee tajaajilaa fi meeshaalee ati gurgurtuuf qabu asxaa kee marsariitii fayyadama miidiyaa hawaasummaa haala ati bilbilaan maamila kee itti keessummeessitu walumaa galatti hubannoo guutuu maamilli kee dhaabbata yookaan daldala keetiif qabudha. kanaaf biraandiin hiikni isaa akka amma dubbanne kana yoo ta'e dhaabbata yookaan daldala kee biraandii gochuuf wantoota akkamii dabalachuu akka qabdu sitti ulfaachuu mala. gabaabinaan biraandiin kee ilaalcha maamilli kee dhaabbata yookaan daldala keetiif qabu jechaadha. maamiloonni kee biraandii keetiif ilaalchaa fi hubannoo gaarii akka qabaatan gochuun murteessaadha. tajaajilaa fi meeshaa ati gurgurtu filatamaa waan ta'eef biraandiin kee maamiloota biratti gaariidha jechuun dandeessu. namoonni daldala keetiif fudhatama guddaa akka laataniif yoo barbaadde tarsimoo fi seeraan karoorsite biraandii dhaabbata yookaan daldala keetii irratti hojjechuu qabda. dhaabbilee fi daldaltoonni xixiqqaan yeroo hedduu biraandii isaaniitiif xiyyeeffannoo hin laatan. dhiibbaa biraandii waliigala hojii isaan irratti qabus hin hubatan. mee amma yoo xiqqaate sababoota 10 kan daldala yookaan dhaabbata kee biraandii gochuun si barbaachisaniif haa ilaallu. tokko biraandiin kee beekamtii siif dabala. namoonni kaampaanii wal beeku yookaan wal baree waliin daldaluu barbaada yookaan kaampaanii beekuu irraa waabituu barbaada. yoo biraandiin kee itti fufiinsa kan qabuu fi salphatti kan hubatamu ta'e meeshaa fi tajaajila kee sirraa bituuf namoota hin rakkisu. lama biraandiin dorgomtoota kee irraa adda si baasuuf namoota gargaara. hiriira gabaa addunyaa akka malee danate kana keessatti yeroo ammaa adda taatee mul'achuun barbaachisaadha. kana jechuun dorgommiin kee sadarkaa gandatti osoo hin taane akka addunyaatti jechuudha. akkamittiin dhaabbilee kumaan yookaan miliyoonaan lakkaa'aman kan akka kiyyaa irraa adda ta'a jettee yaaduu qabda? biraandiin kee DNA biizinasa keetii maamilootatti hima. adeemsonni hojii keetii loogoo yookaan asxaa irraa eegalee akkaataa ati bilbilaan maamila kee itti keessummeessitu fayyadamni marsariitii hanga halluu dhaabbaticha keetitti kaampaaniin kee kaampaanii akkamii akka ta'e maamilootaaf hima. kanaaf maamiloonni odeeffannoo daldala kiyyaa sirrii argachaa jira jettee of gaafachuu qabda. 4 biraandiin kee kaka'umsaa fi qajeelcha hojjettoota keetitiif dabala. biraandiin ifa ta'e milkaa'ina hojjettoota keetitiif gargaara. akkamitti akka socho'uu qaban mo'achuu qabanii fi kaayyoo dhaabbatichaa galmaan ga'uuf isaaniif salphata. 5 biraandii cimaan namoonni akka waliif dhaaman godha. namoonni biraandii jaalatan nama biraatiif himuu ni jaalatu. namoonni biraandii jaalatan uffatu. biraandii jaalatan nyaatu. akkasumas biraandii jaalataniif gurra laatu. kanaaf namoota birattis himu jechaadha. fakkeenyaaf weebsaayitiilee fi aappilee garii namoonni waliif himee deemee fayyadamu. weebsaayitiileen fi aappiileen gariin immoo namoonni ofuma isaaniitiif akka waliif dhaaman sistema isaanii keessatti nama ajaju. 6 biraandii cimaan namoonni mi'a yookaan meeshaa ati gurgurturraa maal akka eeggatan baruuf gargaara. biraandiin itti fufiinsa qabuu fi ifa ta'e maamiloonni salphatti bu'aa akkamii akka irraa eeggatan yookaan argatan guyyaa guyyaan waan fayyadamaniif wal baranii jiru hin rakkisu jechaadha. 7 biraandiin kee siif waadaa ati maamila keetiif seente bakka bu'a. ati mataan kee biraandii kan kee bakka buuta. hojjettootaa fi adeemsi gabayaa keetii cufti biraandii kee akka bakka bu'an beekuun barbaachisaadha. kanaaf namoonni waa'ee keetii maal dubbatu? waa'ee hojjettoota keetii maal dubbatu? akkasumas waa'ee tajaajila ati kennituuf
هو نموني مال دوباتو جتة يادو تسرى جراتا يجور سدد براندين كي كلاتي وجرتي تيفنو أكلاتو سيغور أديم سر أبتة خيتين على يو ديم تفيك أجل كان على يو سوتشوتي مال الراهو جو ونددسو ترسمون برانديج إيماني مو ملتا في إرغماتي أكا أبتة تيك أبدورتي تيفتا أكا ديم تسيغور براندين كي نما ترسموا كان أجل كارورا غبايا إساتين ديمو سيغورون مالك أفي يرو أكا قصتوف سيغرغار سجل براندين كي ميرا ماملوتا كيتي ولتي سهيدا براندي غارين ماملوتا كي ولين كاما قلبين ولتي سهيدا جتشان كناف هقا ميشاخي بيتان ستي غمدو بيتان تكو كان غقية فمودن دو كيس ميرا نموتا تين ايغا مرتا يبودة تا كناف كيس ميرا ماملوتا كيتي بيتوف كم مرتسو يو براندين كي بريدا في حواتا تي اي ملتي قف خدان براندي چمان غتي لابتا يوخان دلدل خيتي سيفلات براندي چمان أباك أبيني تشاتيف متى إساتيفو غتي قدار غلي دي نجي مالك أرغتو أولتي كم مدى على موجة چورا مي براندي أتم مانو غيا غيا تي بدا أولتو كانكا كوكا كولا أبل جينسي في بيبسي إياتي واي براندي ساني أبوتين كبيني ساني بوا دي نجي إرى أرغتان چالا سببك بي كمتي مكا إساني كوفان غتي وخان باليو قدى براندي خنر أرغتو بي كمتي مكا براندي كوفان بوان أرغتن وان برا شوفا إساني في شالا جاتشورا ولما قلت براندي في لتمان كان إجارمو يادا جيما داني يادا سيفي هجتان كيتس باتلاتشو دن ديسن يادا غافتما إسا بهو دن ديسني في هجت ججيرو دن ديسنين إجارما جاتشورا براندين كي دابت خي جلاحنك قبت تشالك سوكب غافة دابن خي براندي إسرت إفتي غافا كاتا براندي اساتين افته انتجاج لخني بوا كبتما اجايبا امنوما ماملوتا اساتس هورچا اجارچو ايغلتا كبجما دلدلا خينيا وليغل هوجي بزنس هارا خيتي رتي غورس دبلتا يو ورباد كراتورو كونمتي فوركس انترتينمنت تيتين نكونم بشننا سوچي دينغي هوبدو هايغا اوردفتوتو فوركس انترتينمنت سغنتا انفو ذا بزنس را كنومان غولمنا هانغا كوبيتانون ولتي ديبنوتي نغي انترا ان عبد بشراتي